Baga ayyaana Iid Alfaxiriitiin nagaan ittiin isin ga'e jechuudhaan hawwii isaa kan ibsu. Dhaabbata dhiyeessa salliixa nyaataa Hamilton sagantaa bohaartii Iidaa kana sadarkaa 1ffaadhaan ispoonsara godhee hoggaa isiniif dhiyeessu gammachuu guddaadhaan. Dhaabbanni keenya zeeta filatamaa qulqullinni isaa mirkanaa'ee hawaasa birattis jaalatamummaa kan gonfate foolii fi dhandhama gaariin dabaalamee filatamaa ta'ee jira. Hamilton akkuma maqaasaa kan hamilamu nyaata keenya nuu tolchee fayyaa teenyaas kan nuuf eegu. Hamilton sooranni zeeta Hamiltoniin godhame shurufkaan isaa halaalaa kan si'aamudha. Magaalaarra isiniif oolee jira gatii madaalawaadhaan bitadhaa. Hamilton iddoolee gurgurtaa kamiirraa'uu argachuu ni dandeessa. Namoota zeetii keenya raabsuu barbaaddaniifis ulaan teenya banaadhaan qunnamaa isiniin jenna. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa asirratti argitan kanaan nu qunnamaa. Dhaabbata dhiyeessa salliixa nyaataa Hamilton. Amma deemuu danda'a? Deemu. Sawaan namni isin jiru maal dhageenyaati? Maal wanni namaa hin jiru? Wanni kun siifaa maadaa isin jaati waan namaaf gaarii addaan hin beektu. Maal wanni namaa wanni gaarii maal? Firraa dhiisi kaawuseetiin sapiraayis godhaa maal maal firraa dhiisi adeeru. Siin gawa. Anaa sapiraayis godhu deemaami? Siin gawa waan akkanaa siin. Aboo waan gaarii fi toltuu atumaaf jeeti dhiisi firraa. Toltuu sunaaf beeka waan gaarii sunaaf beeka. Amma ati daaba bituu danda'a? Nin bitee maal? Isi dafaan hin bitee hin bitaa. Adeem biti. Maaliif hin dalagu jira? Adeem biti ni agarta garuu. Waan kanaan siin garsiisa waan kana ragaa qabatamaanis garsiisa. Osoo nama hin beekne calattee nama duwwaa waan takka na seenaa. Anaa bitu deemaamti. Aya bakka laaltee na amanta'i. Laaltee waan kana agartee yogguun ragaa qabatamaan si fidee waan kana na laalta. Hamza obboleessa kiyya wanti jirtu kun sirrii miti. Taa'i nagayaan. Sirrii ta'uu hamtu ta'uu anaaf beeka. Ati siin gawaa. Awaan siif himeetiin jira adeeroo. Maal naa himta? Waan kana ragaa qabatamaanii si garsiisa. Maal ragaan qabatamaa miti qabdu? Hayaati lafaa kaateetuma daaba sapiraayis nama goota. Daabaa miti markabaa miti akkanaa. Teetiifuu liqiin namaa akka rifeensa keetti sirra guutee jirti. Sanuma ofirraa kafali. Liqii namaati maaltu siin ga'e? Anaa kafala. Anaa bita. Anaa dalaguutu hin jira miti. Ana akka obboleessa kiyyattiin siif yaada. Nama ragaa qabu fakkaattu amma nama osoo hin beekne nama duuba teessee waan ta'e naa soinaa. Ustee buufaa kee natti afuufinaa. Hanganaa michuu markabaa mituu deemaaf. Ni safatta. Markaba bitaafi? Ee markabaa bitaafi. Abshir. Anaa gatii si gaafata ka markabaa yaa? Uumaa sirra kiin gatii markabaati gaafadhee hin jira. Onlaayinii irraa gaafadhee jira hunda. Uumaa yaadin. Ayyee si haa qaceelchu maa siin hin jiru deemu. Ayyee. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Akkami gee? Allah Allah jechuun haayyaa. Yaa. Atis karoona maal haasawte zaat karoona beeytanii miti. Way umrii dheerattee aan targurru kan akkana if qabeega. Anumaa yaada keessaas qabu na gubbaa dhaabbatteera. Tanurraa usura maaliif qabaame? Maalirra na yaadachi jirta? Ata gaa baallamaan qabaa beektaa? Alla baallamootee kanaan dadhabeen. Baallamni arraa ta durii wal adda. Fakkeenyaaf. Ta durii wal adda. Surprising qaba gaa. Alla surprise makee kanaan dadhabeen talaan. Halkanii guyyaa surprise maal godhamtu kun maal? Saara surprising arraa kun ka duriin adda. Ka duriitu wajjin irraa laaqiin gaa. Surprise tiita faayidaa qabu nagarreen. Surprise jettee poostatti dinnicha anaaf iddee dhufte surprise kaayitiin arkeen. Nurraa dhiisi gaa Saara ta gaafa kuttee kuttee meerkuurii jeen shawwadeera. Akkuma si shawwadanii jirtaati uumaa hundaafuu. Faayidaa takka hin qabdu. Ajaa'iba. Haa, Arraa kun ta duriin adda. Atis dhuftee pirogiraama kana irraa laaqiin arra surprising qabaan siin jee surprise jechuun beektu. Naagalee jira. Naa fudhatamuu jira. Aartii fayyadamtii surprise kana surprise. Ijee gaddaa. Ijee gammachuuti. Ijee gammachuuti. Tole haaya. Yeroon qabu gaa amma Saaraa ta'e yeroo xiyyeena irraan gubiini. Haa egaa gammachuun kaate gammachuma rabbi si haa deebisu. Rabbiin wal nu haa agarsiisu. Gammachuu ta'e na agarsiisu. Haa maal koo haa uffata uffattu? Uffata jijjiiradhu. Ganaan uffadhee isa mataa isaatu surprise godhuuf ta'a bara. Asii uffattee hin deemtu koo? Waliin gowwaadhaan ija namaatiif gaarii miti. Haa deemu gaa. Waygeelee tiyya tanaa osoo surprise jettuu surprise ta'u teessi guyyaa takka. Hello. Hello. Hayyuuti yeqashti ni turte siin jiru. Naan hin je'in. Maaliif? Gaafa makiinaa naa bitte naan jettaa. Haay. Makiinaa maal odeessitan ganaa markaba siintu deemaa? Haay. Saahiboonni keeffattaaloonni waan biraatu nu odeessanii kan akkamiin naaf hin himin. Okay, sanitti dhiisiti mee amma eessa geessee jirta? Dhufaan jira si cinaan jira. Okay, daqiiqa 2 qofa qabda. Dhufe. Aboo bartan rabbi. Anuma shallamee bara. Hayyuu. Haay. Nagaa. Akkami? Fayyaa. Nagaa. Nagaa. Fayyaa. Way ajaa'iba. Hayyuu maal taate? Maaliin ta'e? Boorceen kun maali? Uffata nyaata isin kenne. Ay boorceen qabaa. Maali uffata maa nyaata? Uffata. Halumaan nyaadhee bar hulbata. Kalee homaa nyaata. Baqqaan nyaadhu gaarra booda. Na tumuu fi taasa. Duraan dursee hayyuu kiyya baga guyyaa iddaatiin si ga'e. Baga walumaanuu nu gahee yaa Laxiifoo fayyaa. Hayi, na irraa hafate Laxiifoodhaan maqaan kiyya Hamzaa naan jedhama. Maqaa kee isii irraanfadheetii miti yaa Laxiifoo fayyaa. Mucaa nan beeku tokko jira. Okay. Misiyoon. Misiyoon jiru tokko. Okay. Laxiifoo jedhanii dhiisuma san na fakkaata. Isaa sun fakkaata? Wallaahi Laxiifoo. Hamzaa naan jedhama. Niifillee akkan irraanfanne. Maal eedeen? Gal'aafee hayyuu kiyya qashtii. Dafii kootu dhaabaa dhaabbata na dhoofitee kana ari'ee as na fidde as baasi gaamee amma. Jechuun sapiraayisii ajaa'iba kan si qaba. Sapiraayisii sanis walumaan kan agarru ta'a. Saniif mee waan takka takka hojjaa sun mee waa ija kan fuudha. Sa'aan sa'aa waa itti haasoo hin miti. Sarpiraayizumaan dafii gaa. Sarpiraayiz na godhii siin jaa. Guyyaa har'aan tanaa sapiraayisii ajaa'iba kan si qaba. Mee sapiraayisii yaalii godhi. Yaa ati hogguyyuu sarpiraayiz mana gootaa miti. Waan naaf hin goone qabda. Dhugaadha san dhugaa keeti san keessaa mee waan takka naa himee yaalii godhi mee. Wallaahi gaa yoo moobaayila taate ifin dararin altiraan harkaa qaba. Moobaayilii miti sapiraayizii an si qabu sapiraayizii ajaa'ibaati. Walumaan laallamee. Waaw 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 waaw. Jaalattee hayyuu? Wallaahi waan hedduu nama gammachiisa. Jaalattee? Hedduu hedduu. Oh my goodness, oh my goodness. Daaba kana gizeen si bitu sitti qaatee si bitu garuu an kanaa olii si godhuu yaada qaba. An fedhii kiyya guddaan akkuma atiin irraa gammadu qoomii as jiisatti. Alaa anu fittiin kaya. Laas kaya koo. Ala kila kee anu fittiin kaya. Ajaa'iba ajaa'iba ajaa'iba. Si ta'e hedduu gammadde hayyuu? Allah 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 hedduu. Giraama meeqa ni meetaa hayyuuti? Giraama meeqa? Daabaan asii bitee kun giraama meeqa seete? Giraama 30. 40 waan godhin. Jechuun Yaa Hamza akhi. 40 30 sitti xiqqaata. Kanaa oliin si godhe jedhee yaalii qaba. Kana si hedduu sitti xiqqaata. Atummaan gammaduudha. Fuula duraaf maalii yaalii qaba ni beektaa? Daaba kan funyaanii, kan arrabaa, kan gurraa takka bicha seete. Akkanatti shirsirra godheetiin akka maaraatoonii shirsirra jaaniin godha. Akkasuma ammas kan qubaattis hapha meeqa beeksisa kan qubaa? 10. 10? 10. 10 miti 20 si godha waan yaadiin. Taate. Atummaan narraa akka gammaduun barbaada. Saniif guyyaa har'aa guyyaa idaa kana akkana hojii dabarsu abdiin qaba akkam jedhu. Fuula duraaf maal yaalii qabanii markaba maqaa keetiin hayyuu kan jedhu. Saniin siiniin tajee abdii qaba. Odoon bitiin dura naa himi. Anaa gatii wal mari'ataa. Gatii yaadisittoo jira sanumaa yaadiin. Hello? Hello. Hayoomeetoo bariitee gargari gallaa. Eenyu garuu sin beekne. Ana kamiin nan beekne amma dura mana nyaataa wal agarree laaqana irratti. Si bulchuu malee naan jettee. Sin beekne naa himi amma. Hayyee hoggaanaa agartee ni yaadatta. Ana amma biiziidha. Maallaqa guddaa tokko nan deemu jira. Ganda kana hattuu jira maal maal jechuu jiranii kottuutii surprise kee fudhatteetti hin dhaabbannu. Deequ muraasa keessatti adda baana rakkoon qabu. Dhufe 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 eessa jirtaa? Laal kunoo ganda keessan muka kiniinaa jala dhaabbadhee seequ jira. Dafii kottu amma. Amma dhufa achuma dhaabbadhu bikkuma san. Hayyee hayyee dafii. Hayyee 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 hayyee. Hay hayyuu maal taate maaltu agarsiis jirti? Wayyaa Hamzaa kiyya. Tana bii dhufte. Tasahabaanii irraanfatamti jaaniiti. Mucaan keenya tokko na dawwale. Ammaa jechuu keeti har'a sagantaan keenya anaa wajjin miti. Guyyaa idaa wajjin kabajamgeetiin siyaamii miti. Deemuun qaba gaa Hamzaa kiyya. Haa akkamitti hayyuu? Hawwanni si afeereef guyyaa idaa wajjin kabajamgeetiin miti hayyuuti maal taate? Maal jechuu keeti? Inumaatu ni ol taasa booda habanaa bittee na haqqisiisuu feete. Si haqqisiisuu osoo hin ta'in sagantaa har'a wajjin qabna deetii yaadee miti hayyuuti. Hamzaa kiyya anaa fi ati yeroo hunda nu iida. Yeroo hunda wal agarra. Dirqama ammaan tana ka'ee deemuun qaba. Mucaan kun nama alarraa dhufe dirqamuun arguun qabaan ilma habootiyyaatiin siin jee Hamzaa. Booroo hin ta'u. Hin ta'u ammaan tana. Anaa fi ati yeroo hunda wal agarra. Egaa jetti maaliin godhuu hin daawwatta ammaa rakkoon qabu. Hayyee hayyee Hamzaa keenya. Deemtee hayyuuti. Deemee laxifoo keenya. Hayyaa. Hajiruu wal harkaa. Kaamil masii kanan dadhabe. Guyyaa sagantaa qabadde gisee hunda. Adeera kiyya, osuma kiyya naame, habootii naame wayitti. Kuma taanaan ta'e kan faamil masii kanan dadhabe. Hayyee kami? Nagaa. Egaa silaan akkaan tarkaanfadhee sin dubbisne egaa koronaadhaan beekaa? Yaadachiin koronaadha. Yaadachiin koronaadha. Aha na beekte? Na beekte. Fuulli keenyaaf hariyaa miti. Ee bar na beektaan sin jee beektaa? Kisee tara dura naa agartee beektaan sin jee galee. Yaa siin beekee. Garuu si darar egaa si sagantaa jabaarra jiruun si. Lakki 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 mana mutaarraa hin dhufe. Mana taaziyaa turte? Ee mana taaziyaa turte. Egaa anis yeroon qabu biiziidhaan beektaa. Surprise kanaan si kanna jeetiin gaa akkana dhufee bikka tana. Inshallah guyyaa biraa bal'ina wal agarra. Anuu tanaafiin jarjaraa dhufe batachaa. Hayyee. Egaa amma surprise keetiin si kanna anis dalagaafin deema. Ija naa qabadhu goota akka surprise si kanna. Maaliif akkanuma yoo naa kannite hoo? Lakki dhiisi rakkoon qabu surprise akkasii mi'ooyti beektaa akkana ija qabattee. Haa egaa egaa jettee maaliif waa godha? Aha. Nagaan. Akkam ture surprise kee? Surprise kiyya bareedaa ture garuu maal faayidaa qaba? Gisumaan si hojii surprise gahee si affeere gisee hunda faamiliin agartee miti. Guutaa faamilii yaa guutaa mucaa dheeraa sitti yaa guutaa mucaa sun sitti yaa. Dararee. Maal ishuu taate? Akka mucaan adeera siitiif akka obboleen faamilii si yaaman maal ishuu taate? Osoo an barataa hojii irra dawwalaniiti mucaa dheeraa kiyyaan irra dawwalee biyyaa irra dhufee isaa wajjin bal'aan qabaa haroo guyyaan hiitaa an jetta. Fira dhiisee qaba. Haa namichana. Meduboo daa'imni surprise gootee. Fanneefa. Haa qabadhu. Haa? Eessaaf Aboo namni si hojii ballama qabu ana ture. Ustee faamilii fi dhimaarra kayetu. Hai. Asii dawwaleef? Anaa dawwalee fi irraa sii fuudhe daaba. An saayimni kiyya guu aditti nyaadamu garaan hin danda'u. Akka keetiitii miti ana. Anaas balleesse. Wallaahi anaas balleesse wallaahi. Homaa jechuun. Akkanas seena wallaahi. Homaa jechuun miti. Hai akkamirraa bitte? Aboo xiyyaa nyaattu kakattuudha adeeroo usii fudhadhu. Akkamii argite garuu? Aboo saayiboonni kiyya coluullee ni beektaami. Oguu dawwaluuf san nuti kanaaf saayiboota kiyya dawwaleef. Dawwalleef akkasii yaamne yoo nuti akka irraa sii fuudhe adeeroo. Asii dinichaaf dabboo nyaachaa daaba namaa bitta. Way saayiba kiyyaa silaan guyyaa takka nyaata bareedaa illee si affeere. Hedduun gammadu ture. Osoo waan takka sin affeerin akkam na gammachiista. Maal naa affeerta? Teetiifuu nyaata nagaa nyaattee beektaa? Shuumoof dinichaan turaaf si goote. Shuumoof dinichaan nyaata daaba namaa bitta. Daabaa miti kanaa ol goran jeetii baran. Hedduun jaaladhaan barsiisanii fi baran. Isiin garuu nyaatu waa qabdudha. Naggara galte. Na duubaa dhiira hojii hojjetee. An nama na jaalatu isheen lukkuu duraatu nama na jaalatu irra dhabe. Aboo adeeroo toobadhu bakka amma tanuma si jaalatu sun bira deebii. Ati saayiba waan ati itti irraa booda sin dhageessu. Waan feeti naan jedhe. Hello. Hello. Hoi hayyuu. Way geele meena dhiisi meena dhiisi meena dhiisi. Maaltu maal ta'e? Way akka maraatuttiin kophaatti karaa walakkaa taa'u jira kophaatti. Maali ganaa himi maaltu maal ta'e? Way waan inni ta'e way takkaa lama dahabaan kaan irraa fuudhee kaan irraa fuudhee. Maal sapiraayisiin an san shakkeluman tahin. Sapiraayisii godhanii? Way meena dhiisi har'a nyaadhame har'a nyaadhame nyaadhame na dhiisi har'a. Ajaa'iba. Numaan shakkee duraanuu akka sapiraayisii ta'u teessu. Boondeen teenaan taanii deemi nagayanii nagayaan gammachuun deem gammachuun koos hin jiru kiyya kun olmaan shakkee irra gahee amma. Bikkaan jiru dafiinaa kottu bikkaan jiru sittiin himaa geeleeti. Ati malee hin qabu nam takka illee ni beekta dubbii tana quba qabda. Lakki lakkiin dhaqqabu dalagaan qaban maal sii godha dhufee? Hai ati gizumaan hin cinqame dalagaa qabda. Homaa sii godhuu hin danda'u taa'ee jeetiin si dadhabe yeroo duraa. Gizee akkasii fifiiduu naan taane ani. Si malee nam takka hin qabu ni beekta ati naa geelee naa obboleettii naa waa hundaa dafiina kottu gurbaan na nammisnee biyyee qabriin na facaase. Yoon dhaqqabe hayyeen hin dhufa. Hayyee. Qaanfattu isa? Ajaa'iba. Mee amma dawwalii fi haala sii gaafadhu qaba. Hai ammaan dawwalee kilikii si himaa jiru dhaabbadhu qaba. Yaamte yaamte yaamte. Ana aara jiru amuutaan na dawwalaa. Bali kilikii sitti himaa. Hello. Hello. Way hayaatee qashtii yakkan. Way akkaan harkee ani akkana garree. Hai maal taate? Tokkootu akka malee na godhee mee na dhiisi. Mucaa dheeraa dhiyaatii naa makkee na biraan kunne. Allaa ijoollee nam afur. Gurguddoo humna qabdu. Dirqichi na hudhanii dahabaatiin akkaniti har'a fudhanii kutannarra. Waan ajaa'ibaa ta'e mucaa dheeraa dhiyaatii biyyaarraa dhufeetee naa filattee kunne. Waa hundaa buugaa. Akni abbaaf deemee jira homaa kun hin dandeenye. Maal? Daaba kiyya harkadheetiin jira daaba kiyya fudhadheetiin jira. Hai duraanuu atiin natti erge haa. No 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 abbummaan si erge. Ati osoo dhiira kaan kaan bira deemtu dhiira birootiin osoo nan taa'ee si affeeree si eegu jiru dhiira biroo biraan kunne. Ani garuu nama akkanaa sin seene ati hedduu baalageedha. Eenyu ati baalageeni? Hattu hattu. Nyaattu hattu. Ati nyaata kakataan ati nyaata kakataan hattu hattuu qabee sibiilaa itiif natti ergite uummata san. Osoo nu hudhees akka nu waarra dahaba saniin baafadha jee. Nageetti nageetti mee nageetti nama biroo barumsa yaa baasu. Waan dhageesse nama afurii dhaqanii irraa fuudhanii. Laala ammallee itti hidhaatte nama afurii miti. Aboo tiyyaa tanuma akka hin Saayiba kiyyaan ti erge boo. Anas ni beektaami. Isaan ti erge. Anas dhaqe. Anas kaarraba jalaan cufa nama fuudhu ni beekta. Isaan ti erge. Wayi wayi wayi. Bakka asiif deebi'ee kaateeru amma kayti waan nu afeertu nu afeeri. Siin hafee waan fedhe si hafeera. Suduudhaan gamas. Adeemu. Isaanii. Ay. Ammas jaalalli itti hin taana si. Tun na jaalattu bara akkasii miti akkasitti ilaalin. Tun na jaalattu yoo fedhe biraan si geessani. Hayi tun nama na jaalattu. Salaamtaa. Gabaa maaliif deebi? Ati daqiiqaan muraasa siif hin bilbilama. Ayyoo. Itti lafee malee garuu. Abshir ayyaa. Baga ayyaana Iid Alfaxiriitiin nagaan ittiin isin ga'e jechuudhaan hawwii isaa kan ibsu. Dhaabbata dhiyeessa salliixa nyaataa Hamilton sagantaa bohaartii Iidaa sadarkaa takkaffaadhaan ispoonsara godhee hoggaa isiniif dhiyeessu gammachuu guddaadhaan. Dhaabbanni keenya zeeta filatamaa qulqullinni isaa mirkanaa'ee hawaasa birattis jaalatamummaa kan gonfate foolii fi dhandhama gaariin dabaalamee filatamaa ta'ee jira. Hamilton akkuma maqaasaa kan hamilamu nyaata keenya nuu tolchee fayyaa teenyaas kan nuuf eegu. Hamilton sooranni zeeta Hamiltoniin godhamu shurufkaan isaa halaalaa kan si'aamudha. Magaalaarra isiniif oolee jira gatii madaalawaadhaan bitadhaa. Hamilton iddoolee gurgurtaa kamiirraa'uu argachuu ni dandeessa. Namoota zeetii keenya raabsuu barbaaddaniifis ulaan teenya banaadhaan qunnamaa isiniin jenna. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa asirratti argitan kanaan nu qunnamaa. Dhaabbata dhiyeessa salliixa nyaataa Hamilton. Kambarana goytaa galaanni haa geeyyu bareegeree gammachuudhaan nu naageeyyu. Kambarana goytaa galaanni haa geeyyu bareegeree gammachuudhaan nu naageeyyu. Meegurraan alaadhaa takkaan qaba gaafii. Meegurraan kannaa takkaan qaba gaafii. Namoonni wal lolees walii godhaa oomfii. Ijoollees gammachiisa haa kalit kanaafi haa kalit kanaafi. Dirreewwan subscribe godhaa. Dirreewwan.